Maaliif hin jaalanne Rabbiin nu milkeesse haqaa fi baatila isa nu barsiise. Nuuradiin Rabbiitiin duniyaa guutuu ibse isa kan nu waame qiblaa nu taasise. Maaliif hin jaalanne Rabbiin nu milkeesse du'anii kaafamuus isatu nu deebise. Jannataaf azaabamaa akka jiran ibse. Wasfi isaaniitillee hunda nu odeesse. Maaliif hin jaalanne duwwee obboleesse. Ummata zaataane Rabbiin nu caalchise. Sin caaltu ummata jedheeti nu faarse. Warri isa jaalate shawwa keessa faarse. Gaafa guyyaan qiyaamaa gaafa kakki waleesse. Gaafa abbaa baadilleen ilmaan ofii dheesse. Nabii birataa jaalala milkeesse. Jaaladhu boleesse. Jaaladhu boleesse. Nabiyyuu Muhammad khayriil makluuqaati. Jaalanne faarsinaa solni buufanneeti. Sallallahu alayka yaa jaalala maati. Sila jiraatu rahman rabbiiti fidaayi ataatu sibilu bunduudi. Sinjaala bibi sayyidi wa kudwati. Uhibbuka bibi ani fida keeti hanga jiru kooti. Ya Rabbi terubsi rahmataka keeti ala ghalindika jalan munamati. Ali fi aswafal wal magalati waradaka tales kara isaniti.